Namticha tokkotu gaaf tokko karaa deema beekta. Osoo karaa deemuuti namticha tokko dhufe. Gabaree tokko jira. Haraashii qindiin beektanii? Haraashii qindiin qabu tokko qofa qabu. Akkatti qotuun dhabe. Akkatti qotuun dhabnaan ifumaaf qambara firra kaayee firraa dibichaa hojii harkisuus seene. Kana keessummaadhaa tokkotti dhufe. Aboo maali jennaan aboo miskiinummaan na jira. Rakkoon jiruu duniyaa tun gaa tokkicha kanaan qaba akkaan godhu wallaale ooyiruun tiyya lafa ba'uu deemti. Firraayii wajji qotu jira jeen. Akkas taatu duuba yaa obboleessa kiyya duuba akkanatti akka uma jiraattaa jennaan abshiir tunis numa dabarti jeen. Akkiniin ammatti jiru kun akkiniin irratti jiru kun numa dabarti jeen. Hin haftu akkatti. Numa dabarti abadan. Dibichaan qotuun kiyya kunis seenaadha haanaa teessu numa dabarti jeen. Keeti namtichi san keessummaa san firraa bira kute. Gaafa biraa tokko karaa isaa deemu ooyiruu san keessa dhufe ammaas. Mee namticha san itti goreetiin laalaa akkuma inni itti jiru jee dhufe. Dhufee gaafate nam tokko ooyiruu san keessa hin jiru. Ooyiruu sanuu nama biraa qotu jira. Dhufee laalee aboo namticha tokkoon gaaf tokko asitti arge abaluu abaluu jaama. Namtichi sana isa kutee jennaan oo mootii biyyaa ta'ee bar jaaniin. Biyya tanaaf mootii ta'ee bar biyya tanaaf. Mootiidha hin amanu boo anjeetuma ka'ee dhaqe. Kunoo masaraa gubbaa kursii kaayyatee biitii bira guuttee dirqitti gaa waardiyaa bira kutee waardiyaas gaafatee ajaja inni waardiyaa dabarsee gaa porooyisa meeqaan namticha kana bira dhufe. Hoggaa ol dhufu hawaas jirtaa ahaa bar gaaf tokko siiti bichaa hojii qotu sin dhufeetiin mootichaan kalaal sii gaaf tokko dibichaa hojii qambara firra kaa'ee qotu si bira dhufeetiin gaafa san si gaafadhee yaa saahibni kiyya san dhiiroo rabbi irraa jijjiiremo akkuma jira yaa boo dhiiroo akkuma jira jeetiin ooyiruma san si goree achii si dhabe akkana naan jaani kunoo mootii ta'ee naan jaani Aboo baga rabbiin sanuma keessaa si baase. Gammachuu kaaniif godhu qabu. Ee gaafa saniitti achi qalbiin na rifachuu jirti jee. Hojjee wayi siima ammaas. Na dhageessa tunis numa dabarti jee. Ta kursii irra jirru tunis numa dabarti jee. Amma deemeeti ka'ee birraa kute namtichi ammaas. Gaafa biraa tokko dhufe. Gizee dhufu bakkuma mootii san dhufe ammaas gizee dhufu abaluu abaluu mootii biyya tanaa ka ture eessa jira jee gaafate. Bar warri biyya tanaatti fincilaniiti isaa hoo ajjeesanii du'ee jiraayii jaanii. Yaa omee qabruma isaan agarsiisaa gurbaa san nama taarikaati dhaqee qabruma isaallee taatu laaleetiin dabraayii jee. Kee qabrii isaa dhaqe. Qabrii isaa gubbatti maal jaanaa barreessaa jee? Tuniis numa dabarti jaa naa barreessaa jee ture. Gizee dhaqu qabrii gubbaa tuniis numa dabarti jechuun jira. Namtichi ilaalee yaa saahiba kiyya akkana taate haya gaa eega qabrii galte tunfaan akkam taatee dabartii jeen. Hundinuu numa dabartii jettaa tunfaan akkuma taatee dabartii jeen. Amma gaafa kaan turee dhufe ammaas. Gizee dhufu karaan karaa ispaaltiitu achiin ba'e jaaniit isaa uchirraa baasanii dabarte sunis isaa bakka san boorriin qotee lafa isaatiif waa hunda achirraa guuranii facaasanii jiran ture. Dabarte sunis. Wanni isiniin jechuu fedhu numa dabarti ijoollee teenya tunis. Numa dabarti akkam jettan. As keessatti har'a namticha dibichaan qotu san taatanii yoo jiraattan rakkoon teessan bakka dibichaan qotu san yoo jiraattan bakka lammataa san dhaquun keessan hafan qabu ture. Abshir. Jiruun ol bahumaa fi ol deemumaa fi gad deemuudha nama beekutti. Ammoo yoo rabbi jee nama jechuun nama ol deemu duuba. Oluma deemna kam jettan? Achirraas oluma dhufna malee darsa keenya guurannee gad hin deebinu ol finna malee. Akkasuma akkasii miti. Yoo har'aa isin nutti dukkanooytes ni bariiti. Abshir.